Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Hawaasa keenya dhiyaa. Hawaasa keenya dhihaa kan silaas namni achi nyaatu nyaataan si barbaanne Rabbiin si bira jira insha Allah. Gabaabaadhumatti majlisni naannoo Gaawo Qeebbee bakkaa gargaarsa kun qaqqabe jechuudha. Beekamtii nuu kennitanii nu gargaaratanii nuun jettanii xiqqoo keenya nu guddifattanii Rabbi isin guddisu isiniin jedha. Xiqqoo namaa guddisuudha. Isinii malaa fi isinitti hin ergine akka goonu wallaallee hamma qabuun sirra qabee jedhe jedhanii, hamma qabuun sirra qabee jedhe jedhanii, akka goonu wallaalleetumayyii waan isin hin fakkaanne, waan isiniin hin malle isiniif ga'a jennee hin yaadne, garuu rakkoon koo rakkoo kootii si bira jira jechuudha isinitti himuudhaaf mana isinitti ergine. Dhaabbanni egereetii kana biratti isin yaadachuu keessatti akkuma biyya wajjin qabnu rakkinas wajjin qabnu jechuun isinitti manneerra nu kana nu qeebalataniitu kunoo jaratuyyuu waan beekamtii dhaabbata egereetiif nu gargaartaniittu galatoomaa jedhee bulchiinsi naannoo sana hawaasa qonna jala rakkate jettee xalayaa nutti tuuti barreessuu baatte waa tokko gochuu hin dandeenyu. Akkatti si bira dhufnu hin qabnu. Naannoon rakkoon akkanaa argame immoo sirraa haa baratu jenna. Akkuma naannoo Baalee Bahaa yeroo rakkoonni hawaasa isaatti argate mootummaa qofatti iyyatee hin dhiisu. Waldaa gargaarsaa hundatti iyyachuu beeka. Atis akkuma kana waldaatii waldootii gargaarsaa hundatti xalayaa wala ergiteetta jennee yaadna. Hawaasni kan kee immoo akka kanatti nafamu jechuu itti nuu hime. Akkanatti nafamu hin ba'ama, keessaa ba'ama jechuu. Galatoomaa, ulfaadhaa. Galateeffannaan isin dhaabbatee gireetiif ergitan nu gaheera. Dhaabbatee gireetiif ijoolleen fidanii amaanaa keessa nuun kaaniif asirratti warri amaanaa waadaa seentanii kaatanii birri nuti isinirraa fudhanne 1,200,000 qofittiidha. Birri nuti itti baafne 3,000,000. Miliyoonii lammaan keenya nuun galchaa, nuun galchaa. Bakka fiddanii fidan nuun galchaa. Warri waadaa seentanii tole jettan birri miliyoonatti isin biratti hafa. Eenyutu isinii kenne yoo jette, Saanoo abbaa faabirkaa Shaashamanneetu birrii kana hundasaa booddee naa kaffaltan jedhee meeshaa nuun kennee birrii isaa nuun galchaa isinii jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Galatoomaa, ulfaadhaa. Dhiya Wallaggaa beekamtiin isinii nu ergitan kunoo nu dhaqqabe. Maal qabe immoo? Xalayaa isinii nu bira gaheera. Meeshaan qondaallinis aanaan qondaalaas nu bira gaheera. Aanaan qondaalaas nu bira gaheera. Warri naannoo biraa isinis irraa biradhaa kamaa yeroo isin bira dhufne kana kan jechuu waa biraati miti. Nu gaheera. Waan akkanaa hawaasa kootiif naaf fidde, naaf jecha fidde jechuun isin biraa eegala. Wallaggaa hundi keessanuu galatooma. Akkanumaa wajjin immoo Rabbiin akka rakkina nama rakkisetti nan bisu yeroo dukkanaa adeeme inni fa abshira insha Allah Rabbiin rakkoo kana isin fura insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nullee akka dhalataa Wallaggaa tokkottis maqaa Wallaggaadhaani Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa fi waldaa wal gargaarsa egereen guddaa galatoomaa jechuu barbaadna. Maaliif jennaan, bakki kaan yeroo rakkatu hedduutu iyya. Wallaggi gaafa rakkatu garuu waldaa wal gargaarsa egereen Ustaaz Raayyaatu sagalee nuu ta'e. Warri kaan garuu maaliif akka cal jedhani gaafa rakkoon kun bahee naasofna ammas hin darbine, uummanni keenya rakkoo keessa jira, dhukkubsattaa jira. Du'aa jira, beela'aa jira, hin darbine. Ammallee bara akka wal hin taajjabneef warri kaan illee nu iyyaa Akkana kun, akkana jechuun kun, barbaada. Akkana kun. Ustaazii nu Dhaabbonni adda addaa yeroo garii mootummaa irratti dhiisee namni dhaggeeffata. Yeroo garii immoo ofumaaf anumatu itti abbaadha jedha. Kanaaf amma sammattiin kun hin dhayxe malee rakkoon isaa bakkuma jiru. Hin furamne, dhukkubsataa jira. Yeroo dafeen qabu wanti tokko yeroo koleeraa wayii yeroo qabu dafeen qabu. Kanaaf koleeraan kun numa qabdi, hawaasa keenya waan qabduun mee al tokko mee achi nu mil'adha gara dhiyaa kanaa Rabbi sina mil'atu isinii jedha. Ayyee. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.